Osoo rarraafannee haa. Astaghfirullah lazim. Isin hin ga'u? Lola, Hangam takka feetan? Dhugaa rabbi isin hin adabamu waan. Ani hin adabamu. Akkasi. Loli adurree beeloyti akkamiin lolti lola. An godhe maaki. Hangana achi gaa. Afaan Oromoo haasa'u jira na fakkaate. How you want, guys? Aboo jai jai. Mi'aawu. Wanti usturmaa hin adabamu dhugaa rabbi. Ani hin adabamu. Inshaallah odoo miliyoonni isinii kennameen adabamnu coggaarraa keessanii masiin gubna. Qixaatii tokko irra sa'a sadi moo? Akkasuma. Mi'aawu. Waraa jedhi jedhi seeraan bakka. Mi'aawu. Miyaa'u. Mi'aawu. Ah. Ah. Hin adabamne jedha aree ammallee hin jenne. Akkam feetan ayyee hangana achi? Akkamitti feetan hangana achi? Soofarra ciisaa ta'an namoonni fiisi. Ay, kana diigaa gaa'oo kana Ani yoon ani erguun qabu bakka ani yoon erge geema singiriitiin erga. No, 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 no. Akka ati sirriitti ergutti hin jirreefi maakii. Kaansilii godha. Ilaali makkuu ishiitti agarsiisa. Maa jedhi naan jettere. Ee jedhi naan jette. Sanii miti bara asliin quba qabaatus inni kan naamusaa tartiibaa san Asiifi anamma Akka jarri akka lallaaqqatan bakka kana takka laali makiin hin deemna yoo naan jette haadha seenaatiif asliillee gatii seenaa jaaladhuuf jecha seenaa malee bakka tokko iyyuu babbahuun natti hin tolan dhugaa dubbachuufi haadha seenaatiif makii asliillee waamiin jedheen jennaan aslitti himee jira naan jette aslitti himee jira asliin hin dhaqu namicha san baay'ee waliin feenu hin dhaqu naan jedhee jette. Maal jedheen hoo akka ta'a jedhe jennaan rakkoon qabu deemaa jedhee naan jette. Kalaas egaa asliin hayyame ana waan obboleessi kiyya guddaa yookaan immoo faazariin kiyya naa hayyameetti ilaalaa jechuudha. Because biyya kanatti keessatti bakka abbaan kiyya hin jirretti bakka obboleessi kiyya hin jirretti obboleessa biraan qabu isaaf reedii yaadan malee jechuudha. Kanaaf jecha hin deeme. Baga deemte. Takkitti isinitti haa dubbattu. Akkas taana wallahi baga deemte. Ammas deemi. Borus deemi. Iftaanis deemi. An kalimaa akkanaan sirraa hin dhageenye bara. እናታችሁን አፈር ይብላላችሁ የነብቻ አሜሪካ ይርሱ ቦሩስ ወይ ከሃዲ ወይ ከሃዲ ወይ ከሃዲ ወይ ከሃዲ arra maal naan jechaa oolte edenu badiitti sii muru sii gaafadha naan jettee amma arraas deem borus deemi. hin dhageenye gaari jecha inni kana hin dhageenye ያን እንዴ Maa dhaga'ee jira malee jechuun ati hin dhageenye yaa ani mee asli ati gizee ilaaltu bakkuma fedhe iyyuu yoo deeme yaa haadha seenaa yaa seenaa kophaa kiyya takka gabba natti tolee hin beeku. Takkuma kaleessallee makiin akkuma na himteen aslii himteen jedheen. Ee aslitti himee jira naan jette. Kalaas aslii himnaan ana akka waan faazariin kiyya naaf firmaa tikeettii mureen harka kaayetitti deemaa jira bakka barbaade. Mirga guutuu qabda bakka barbaadde deemi abiibti namni si bulchu hin jiru rabbi si bulcha. Bakka. Amma sila akkasittuu Idriis sikeetiin hin caffaruun ture jechuudha. Tikeettii asirrii nuu mureef makiinaan jennaan bakka. Dhagaan irraan dhufte rakkoon qabu itti dhangalaasaa oole. Amma bakka tikeettii tana itti mayne ree haadha baatee qabrii qabdu. Wallaahi mee makiina dura gaafatta. Giizee akkasi caffaru sanuu makitta akkana si ga'e. Rakkoon qabu mi'a waliin taphanne jennaan rakkoon qabu naan jetti. An garuu osoo hin gaafatin asuma irraayyuu hin deemne. Asuma Garuu irraayyuu. mucaan kolaadha jedhanii Bishaan ammoo sa'aatii san garsii keessa nu waliin ture. Eessa deemaa jennaan makiin Idrisiin simachuu deemaa jirra. Ibsi shaamaa isin ibsi shaati maajii teettee gasirra teettee eegaa turte gida jara ruuza nyaatanillee eegaa turte miree ati maal fooxaa Nu bira ture. Sanuu maal jedhe bira dhaquun Anta akkasii san keessa hin jiru. Anta jedheen warri isin simattan sun gamasiin teettanii isin simattanii gara naan teettanii akkasi simattanii nagayaan kabajaa kennallee eeydanii hojjaayyaataniin beeka malee wayitaan gasitti tol seenu morma jala ol jiran iyyuu obboleessa. Amma bara ibsi shaanii deefar maa dhattanii miti bara rakkoon isaa maa isinis siqeedha malee maa dhattanii. Jala seente. Jala seente. Rakkoon tishee biyaans maal akkanatti as jala si seenuun sun maal? San ammoo isiniif himee bara amma aslii ni beekta kunoo jechuudha. Gizee ta'e nu warri miidiyaa kun irra caalaa gara miidiyaa kana fiiguu guddanna. Live silkiin xiqqaadha waan ta'eef televezyiinii wayii irraan live hin seenne silkiin xiqqaa. Saniif jecha walitti sin. Innillee achi as kennullee. Hordoftoota isaatti mul'atuuf akkana siqe hunduu silkitti siquu malee waliin agarre. Laayika akka nama hoolota wannoo tokko keessa saanii tokko keessa bishaan dhugu hunduu morma itti kaayame amma isaan silkitti. Bishaanuma sanii jecha akka nama bishaanuma dhugu bishaanuma sanii jecha akka morma walitti kaayutti bishaanumaaf jecha akkasiin morma walitti kaayu. Hunduu namumatti mul'atu. Maa waa aslii san qofa waa san qofa maa waa san qofa. Daansii yoo. Maankaa inni qammaseen isii nyaachisaa jira. No wallaahi. Ay anama aslii maankaa kiyyaan isan gurshu kame isaati isa gursha malee maal jechuu sin. Argaa jirra nuun maankaa ofii gurshate No wallaahi gurshaa maankaa jira. kiyyaan. Bishaan sanan argee gori akkana itti hiixatee deebisee afaan kaayate gurbaan. Maal jettan bada jira uummanni badheera badhema badhee walitti naafa. Bilbilaan walitti naafuun kunoo eessaa dhufe jedhama. Haadha faaxee neetworkiin qabe. Ah, neetworkiin qabe yaa'u. Deech. Odaam laata. Isin dhaga'u jiraaran. Neetworkiin si qaqqabaara lubbu. Gurshee jira akkana jedheen deebine. Hin jiru neetworkiin kiyya. Ni jira ni jirtu. Amma ejjannoon keessan maalire? Ejjannoon keenya maakii fi siinuu dhagaa mataarra kaayyatanii dhiifama nu gaafachuu qaban akka lamuu waan akkanaan godhu. Ejjannoon haadha faaxee fi makiyoo. Isaan dhiifama nu gaafachuu. Ayyee isin tasuma irra taa'ee balleesse nuun jedhaa jiran kunoo. Gizee nu gad asliin kun amma haati seenaa yoo haga feete ala turtee dhufte guyyaa takka fuulatti guuree hin beeku. Fuunnoti uffanni kan kee jijjiiradhu nyaanni kan kee fuunnoti bishaan illee achisii kaa'ee jira. Inni seenaa Nyaata godhee fixee ba'a. Guyyaa takka fuulatti guuree eessaa galtee Nyaata godhee Yoo isin alaa dadhabdee galtu bishaan iseetiniin miila irraa dhiqee nyaata godhee homaa dibee fi maasaajii Nyaata godhee godhee jira. booda achirra eegasii nyaattee quuftee akkanatti sittee booda si qammacha amma arge si gahee duratti waa nyaattuudhaaf si jedhise eessa turtee dhufaa jirta jedhan. Okay. Isaan gizee galgala nu gallu kaanillee fuulli dinnichaa fakkaata kaanillee fuulli dinnichaa fakkaata. Dinnichaa bule. Dinnichaa sanuu kan bilcheessanii lafa ture. Nama dhiira waliin akkasi Afaan Faransaa hundaa waliin seentan jedhan gurbaan. Nama dhiira waliin akkasi dhiichisaa ture akkamitti fuula gaariin isin simannattanii eegdan isin. Taasoo namsee hin baru tanaa bar rakkoon gammannee Asiba ati asib yaa. Warri isaan akka badhan dhibee Ilma dhiiraa taasise miilarra kufaa dhiifama gaafadha ammayii. Guys, tap godhaa copy link godhaa maal amma isin abbaa jaalateera jijjiin dallu jedhanii isin warri jaalatan kun furmaanni keessan maal hiree maal jirta warri dhiira garaan qurxiin beeliin abbaati. Gocha gocha jaalalaa tokko nan godhu. Isin yaada jijjiirtan illee ijoolleen tiyya ijoollee shamarran tiyya lafan baddu kumaatama jaalata waan ta'eef. Special waan ilaali zigaa shiroo maal nu lafa bannaaree jaalalattuu nu gadi qabaa jira malee. Nuti dhabneeti. Isaan jaalachuu jirruuf amma nama jaalannu bira. Yalla kottu atu. Haadha faaxe. Ebala maaltu maal ta'e? Tiktookiin maal ta'e? Maal ta'e? Sool match ምናምን kan jedhu kun maali barreeffamni as jedhan dhufe. Soolii osoo hin taane match ka jedhu dhadhayi. Team match ka jedhu dhadhayi. Maaliif akkas? Welcome. Sool Welcome maachiin back. sun kan nama kan nama kan namni arfanuu kopha kophatti taphatu. Team match dhadhayi. San booda hoo? San booda next dhoofte. Oo yookaan as ergaa don't worry. San booda hoo qoyaa hin baradhaayyuu? Next dhoofta next irratti ammoo abbaa barbaadde irratti maqaa abbaa barbaaddu irra gachuu kaasta. Si barbaada qaamaa. Ani Maaltu diyaasporaa wajjin mataa irraa isaan galchaa. Maaltu lubu? Maratanii haa ta'ani. Atillee mataa sukkumadhu atillee fooxa mataa hidhadhu Habiibi. Gaafa isinirraa gale kottaa nu dubbisa. Shamarran tiyya anaaf qaalidha bakka feete oolte yoo bulte asaalliffeele durriyyee alsaxim. Qaraasiin nurraa gorte asli kabajaadhaan sirraa fuune inneeti kabajaadhaan sirraa fuudhuuf masrii dhufnee eeggachuu jirraati. Aika gilaabii nukkaayu hooganama. Kan tuttuqaat. Aayisoo. Golegaa namni asii namni koo tokko ofii jirtan. Taap taap. Faamilii taapii godhaa hundi keessa. Taaptaabiin ta'e namichaan 3000 galuu qabdi. Taaptaabiin ta'e namichaan akka ajaa'ibaatti taap gochuu qabdan. Faamilii hundi keessan double tap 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 double tap. Taaptaabii akka gaariitti taap godhaa jabaadha. Ijoollee tiyya harki maasii irraa ni bade. Yenee guddoch. Taappii kiyyatti jabaadha. Gilaabiin harkaa badee rakkoo qabu taap godhaa. Tuqina aslii bira warri jirtan. Asliin irra nu garagale dooktar. Yaa. Dooktar keenya bakka silaa ijoollee tana loleen ijoollee tana hamileen cabsina akkamitti akkana goota. Jee odoo nu beekuu sun Taaptaabii kun dargaggoo akkam warqiidha. akka taane. Barreeffama taap godhaa kaa. Baga dhageettan. Dargaggoo akkam akka taane asliin osoo nu beeku akka dargaggoo kashlabbeen taane osoo nu beeku bakka hin taanetti hin argamne warra carraaqqatu warra dalagatu odoo nu beeku. Akkana kun warra nu lolee barullee hin deemtee irrallee hin deemtee baga deemtee. Garuutu waan ofii asiiquudha. You are a legend. Akkatti haasoo jechuudha. Dubbii beekuun lakka. Bararra rooliin mari'achaa oolee bara. Ababaa 18 namni Garaa isin gara jabaadha abaaboo gurraa. Baga deemtee. Baga deemtee. Nama na ajaa'iba. Ammallee. Ammallee. Takka takka. Kiyya Namni gara garaa abaaboo gurraa. Thank you. Another another another. Namni biraa namni biraa. Sabriye thank you. Mansour thank you. Another. Warri na biraa kan ta'an ibsaa bira deemaa kan naa warra. qaba. Maaliif gaaddidduun uumame yaadame sinigalee mukni maaliif baala qaba yaadame jala gaaddisa harkatti. Wanni hundinuu jechuun bu'aa qaba. Kanaafuu ecci jettanii akkuma qallaalitti hin yaadina. Walii fooloo godhaa, wal guddisaa, wal malee maan qabdan isin ilmaan Oromootii nama wal godhaa, wal guddisuu yaada. Shi wal kabajuu, wal jaalachuu, wal guddisuu barachuu qabna. Wal salaxxalchiisuu qabna. Wal gorsuu qabna. Isinii galee ani isinirra beekee isin hin golchu ani wallaaltuu kutaa takka hin baratini ani wallaaltuu kutaa takka hin baratini wallaaltuu quraana isin qara'ini ani nama nyaateetuma usee rafu'an nama nyaateetuma dhugee usee rafu'an isinii galee garuu waan na fakkaatirra hanqa wallaala kiyyaa isinii hima jechuudha. Isinillee yoo na gorsitan ni fudhadha. Kanaafuu fooloo wal tuqaa wal guddisaa. Diittaa haasaya Rashaad moo Rashaad ka jettu kun qaata seenti. Leelaa keessa jirtudha. Maal baate? Subhaanallah. Keessa jirtaa bar. Ijoollee leelaa akkasiin baate ማለት Miskiina tiyya. Uummata Oromoodha. Rashaad moo Rashaad moo raa